Odu Kenya jalqabaatiin mariin araaraa Arara sadaffaan waraana bilisummaa oromoo Oromo fi mootummaa Ethiopia giddutti jalqabuu Fi jedhame Marin Arara Kuna Kamin jalqabaa maaltu jedhame gabaasa Gaba Saballa Ministirri muummee fi pirezidaantiin paartii badhaadhinaa Abiyyi Ahmad obbo Tamasgan xuruunaa ministira muummee itti aanaa godhu mudan obbo Tamasgeni cinaatti namoonni biraa lamaas mudamaniiru eenyuu fi eenyu gabaasa ballaa dhageessu. Oduu biraatiin. Waliin dhahuu fi dhugaa lafa jiru haaluun aadaa mootummaa Itoophiyaatii jedhe dhaabni abaa'oo dhaabni kun ministeera muummee Abiyyi Ahmadiifi. Presidenti durani nan noro mea bo lama magar sa himatera. Mali himate gabasa bala dages. Pakam jir tu da global media. Oduf odefano Kenya, Guya, arah toko jan ne jal kam ne ti jirra. Odefano sa dagesan gutu isai isim brangen. Haga tumura sa ganta ke chun gara komen Video Kenya nyana mota kada kabuf. Like, share, subscribe Godun, ndaga tina ninja. Oduu keenya jalkabaatiin. Mariin Araaraa marsaa sadaffaan waraana bilisummaa Oromoo woboo fi mootummaa Itiyoophiyaa gidduutti jalqabuu fi jedhame. Mariin Araaraa marsaa lamaan Tansaaniyaatti gaggeeffame fashalu hordofee, ke'een Oromoo bifa waggaa shan argitee hin beyineen waraana keessummeesuurratti argamti. Mariin marsaa lamaaf Tansaaniyaatti gaggeeffame fashale sun immoo hawaasa Oromoo illee hedduu qalbii cabsuun kan yaadatamudha. Taus garuu marii malee qawween waggaa shan illee nagaa buustee waan hin beekneef ammas marii tufala jechuun hawaasni bal'aan Oromoo mootummaa fi woboon maritti akka deebi'an gaafachaa tureera. Akkuma hawaasni gaafachaa ture mariin araaraa marsaa sadaffaan fi jedhameera. Namoonni lama mootummaa Itoophiyaatti dhiyeenyaa qaban AGM'iif odeeffannoo erganiin mariin araaraa marsaa sadaffaan guyyoota as deeman keessatti jalqabuu malu jedhu. Akka maddii AGM kun jedhutti mariin kun jalqabuuf gama mootummaati. Sochiin bal'aan jalqabameeraas jedheera. Haa malee yeroo maddii keenya kun odeeffannoo marii araaraa kana nuuf ergaa jirutti faallaa kanaatiin oromiyaa miidiyaa niitwork qaamuma mootummaa keessaa dookumantii kaleessa baaseen bifa haarawaan waraana bilisummaa oromoo woboo ji'a lama keessatti balleessuuf mootummaan karoora baafatee akka jiru dookumantii kanarraa taajabneera. OMN dookumantii kalee galgala qaama mootummaa keessa hin argadhee jechuun maxxanseen mootummaan woboo dhabamsiisuudhaaf qophiitti akka jiruu fi inuma tooftaalee danda'ame hunda fayyadamuun waboo balleessuudhaaf hojiitti galaa jiraachuu dookumantii kanarraa argineerra. Sababni waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf jecha mootummaan amma kutatee lafaa ka'eef inni jalqabaa miidhaa gareen shanee uummata irraan gahaa jirtu dhaabsisuuf akka ta'e. dokumentin man ting ka mo motu maake sabe agar sisam. In libra am mo sabo ba agare wora nobili summa oromo cin wal well, dibden sabafi mootummaan kanaaf waraana bilisummaa summa oromo jia lama ke sati abam si sumale jachun koppa e hojiti sen ajram. Hato male mutumaan nam balleessaa jechuun dhaadate sun osoo hin balleessin inuma osoo lakko isa wara nabili summa oromo ille irrisu hindanda in harra balleessuun sun akka min danda jadu akka gafite rarram. Haa ta'uu malee Dookumantii qaleessa OMN baase kanarraa waan tokko hubachuun kan danda'amu yoo jiraate mootummaan gama waraanaatiin waraana bilisummaa Oromoo balleessuu ta'uu baannaan ammoo carraa biraa isa lammaffaa mariidhaan nagaa gaabuusu Dookumantii kanarratti mootummaan kaa'eera. Dookumantiin Oromiyaa Miidiyaa network qaleessa baase kun ballinaan kan irratti xiyyeeffatu garuu waraana bilisummaa oromo WBO humnaan balleessu kan jedhudha. Haa ta'uu malee immoo humnaan dadhabne taanaan oopshinii lammaffaa fayyadamnee. Mariitti deebiinaa jira Dookmantiin kaleessa galgalaa beekun. Ta'ullee odeeffannoon waraanaatii fi odeeffannoon nagaa wal faana bahuun isaa tarii gama tokkotti hatattamaan geessu mala wanti jedhuus jira. Dhimma Marii Araaraa Marsaa sadaffaa ilaalchiisuun AGM nama odeeffannoo kana nuuf kennan. Mariin kun eessa itti jenne jennee Bakka marichi marsaa sadaffaan itti gaggeeffamu tarii kan duraanii irra jijjiiramuu danda'a jedhu maddi keenya kun. Atumummeen immoo bakka sana jedhamee akka hin murtaa'iin namni kun ibsera. mariin marsaa lamaaf Tansaaniyaatti gaggeeffamaa ture fashaluun isaa ammoo namoota hedduun mufachiisee ture. Marii marsaa sadaffaa kun amoo Tansaaniyaa osoo hintaane Biyya biraatti gaggeeffamuu danda'a jedha maddi odeeffannoo keenya kun kun.Kanaas ta'ee sana Oromiyaatti qawween waggaa shan homaa hin fidin gara fuula duraattis homaa waan hin fidneef.Ammaas ammaas mariitu furmaataa jechuun hawaasni qaamota hidhatan gaafachuu irratti argama. Oduu biraatiin. muummee Itoophiyaatii fi pirezidaantii paartii badhaadhinaa Abiyyi Ahmad. Abba tamazgan toro na eti ana minister amu me taasiso mudan. Parlaman Ethiopia harra ya e isa idile kudashana fa waita gage isa ajiru. Angota me abiyi akka mudamani fide e isan ragga sisera. Buru makana tabba tabiyota gamto mani chambasadara Ethiopia ta unwa jila kanturan.

Obbo tamas gantoro na diye nyati ogga na abba tatika Etiopia akasumas prezidan ta Gama kaaniin nin Magdas ogga ntu olantu ministera fayya Etiopia ta un, bakka doktar lea ta dasa bufa maniru. Doktar Magdas na abba ta fayya adunya ke gar gar tu darektara ola ta Addii bilisummaa Oromoo mootummaa Itiyoophiyaa Abiyyi Ahimadiin hogganamuu fi pirezedaantii duraanii naannoo Oromiyaa boolammaa Magarsaa himate. Dhaabbichi kan mootummaa Itiyoophiyaati fi pirezedaantii kana himateef dubbii Tibba kana ministeerri muummeen Itiyoophiyaa walta'iinsa asmaraa maraa ilaalchiisuun paarlaamaa gubbaatti dubbatan hordofeti. Abaawon ibsaa kalees baa seen. Walin dahu fi duga la haaluun adaa mootummaa tumma itti itibahi isa lola duma inkamne belaf gadado argaa gajiru rajere radabichi. Walta insa asmara aba otifi motumma Etiopia giddu ture diige motumma Etiopia abi yi amadin hoggana mudas jadera abaon. Walta insa waliif irrati walif kan kanjade damni aba oo, Walta insa asmara sun kan waadaa dige mootummaa abiyyi abijita udu bateram. Presidenti Durani nan no oromia bola ma magarsa doktar work in agaba yo tifi o giddu ti. Aga ya kumala wali Akka wali galte kanati harirong bilisummaa bilisum oromo. Aba fi Ethiopia giddu hariro lolaa ta u hubatamee hubata jedha rejada on. Hariiroon lolaa kun dhumate hariiroon nagaa gaaffii siyaasaa Itoophiyaa keessatti gaggeeffachuuf irratti jedha jedhadhaamni kun. Kanaafis dura humnoonni hidhatanii jiran humnoota nageenyaa mootummaa Itoophiyaa dabalatee waan tahuu qaban irratti haasawannee waliif gallee turre jedhadhaamni kun. Humnoonni nageenyaa mootummaa Itoophiyaa paartii fi garee siyaasaa akkamii foosoo hin loogne Heeraa fi seera biyyattii kabajanii hundaaf akka tajaajilan irratti waliif gallee turree jedhadhaam ni abaawu. Kanatti kan hidhatu abaa'oon kudhan sagal dirree siyaasaa keessaa yeroo dhiibame bee waajjiroota biyyattii guutuu keessaa qabu kan jala cufaman. Waajjira muummichaaba ogundlallee dabalatee akka deebi'uuf mootummaa Itiyoophiyaa waliin waliigal'eerraa jada waliigaltees maraa ilaalchisuun ibsa baasin. Akkasumas waajirroonni fi qabeenyi waldaa Walgargaarsa Oromoo Oraa kan bara 1996 jalaa cufamee fi saamame akka deebi'uuf 'Walta Hameeraa' jedhaa bahuun. Isaan kanaa fi qabxilee kanatti rarra'an biroo hundi waliif galamee Asmaarraa galuu dubbata dhaabnii Erga biyyatti gallee ammoo waan taheef kan Abaoon ganame uummanni hundi odeessaa isaa guutuu qaba jennee amannaa jedheera dhaabnii Warreen bilisummaa Oromoo woboo irratti loltoonni dhaabbatan osuma Abaoon asmaara irraa hin galle itti fufanii jedhe Abaoon. Torban lama keessatti woboo dirree irra qulqulleessinaan labsii Jeneraal Birhaanuu Juulaatii fi Pireezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa ummata guututu yaada taa jadeera abaa on. Isa kana sirreensuu fi akka walta insa keenya te tumuruf yaalin kara dhaaba abaa ochi fi abbochi gadaa godhame balla taus akka miti akka fashalan hundi. Ni yaada ta jenne aman na jedhe yara dhaabne Dhimma kana ilaalchi sun gabaasa abaa o kana balli na ta dure tokko qofa ni biraan geenye. Oduu jilli presidenti mana maree di mota islamu ma kabajaa doktora kabaja shea haji Ibrahim tufa tindur famu konferansi na genya tigrai tia dem si famu irati irma kun yeroo bufata tijara makale geti presidenti mana maree di mota islamu ma adam abdul fi presidenti bulcin sa yero nano tigrai bogeta choradatin timana howan wanta si

rogaabana ku